ajela kamu ya rabbi nugoyi mutti oromo bin summa nugoyi kayo duai duka duai duka wa marati yani ima gona duai amma bismillahir rahmanir rahim rabbi tarak oromo hagud amin tarak na hatau amin gizehdu ni damne jira rabbi mi damake na himbe ka zulmi te na himbe ka zulmi guddo tan rabbi nur hakupis amin zulmi guddo kesa demne dubban zulmi guddo tan zulmi guddo tan mera binjal harka ka batna so datina namde binjal harka ka batte wadabu zulmi guddo makaisi so doy ne numarti bon wan takka biyate na kesa tin delagamin wan takka oromo ratin delagamin o so zulmin durani nille hate mini likira hate wan disira hate titiro sirra Zaudi tu ira, Haile ira. Hagar adi taka mangistu kau tinu rajir tu. Zulmin mila kanatir, zulmin durani adai. Ya biya tena. Wan dubati tena abba manatir durati kau anim beita. Wan ira tena kau anim beita. Wan dubar nu argan abba manatir durati kau anim beita. Wan inta ilma jesani hara ira tai jana ni kau anim beita. Karena si titi ni mau beita ni, mertuku bukapten. Zulmin kau tuh sanarabi nur rahabus. Rabi nur rahakupis. Afanta karabi no hagot egasani wan bira karabi datin duranin dabaten na taaddajir tu tagaragara jirtu tin du ay khadanna ar ambo ni khana ragam manun jiru du aba wakasadi walisi debite wan to ko ha soite wan to ko gubajira ta debite ti wan to ka o tu tanara wan gam manun jiru gam tu te na tanara bi tabiri summa no hata ti amin gam tu bi summa rabbi no hata ti amin gam tu bi summa rabbi no hata ti amin Harante nama taranta oromo hatat. Amin. Liki ka oromo hatau. Amin. Uba bareta kanundem kabiya bulcu. Kakaya kaya kabu. Kaka alam aku liam matu rabbi nu habas. Amin. Oromo wakai sa rabbi habas. Amin. Kakara sari ati nille nu mine. Kakara bili nille nu mine. Ka ada sa ada te nille charsini. Ka ada te nille kufimni. Bismillah kalim ku dara rabbi ti rabbi nu habas. Amin. Tike na ke na gudina rabbi ti kadan de rabbi wa an ba anun dan de ne tanzat am ne tan rabbi faru heddo ka qaba. Rabbi nur hakufis. Amin. Gamba tu fi tabatu rabbi nu hatasis. Amin. Akan rabbi jabanu hajet. Amin. Wa jinu kadan nu tan bismillah isaatu dijama tu ay mustajaba kalami tu fa tadsari fu am tababi rabbi kamanaji. Duhi du ayya si karas. Jibrili masgaba hude ci kadde mu kitu rabbi nu harkati. Amin. Akan rabbi jabanu hajet. Amin. Alkani legu ya le hirri madam ne rabbi hirri manu hakennu. Amin. Yani nur rati tu de ya kadan rabbi nur hakufis. Amin. Namni gabru ma jala jiru yani ran du rabbi gabru ma tan jala nu wasaya kadan nur hakufis. Amin. Warra ya du kan Iraku ve gabru ma dalam huruf minuh atas. Amin. Ya ki subhanallah rabbika. Maka ayudure kama obluun ki akali kadaba sedin wali dufna kana wajin maka nisanitin salamta kali nisini dabarsa dubiti ye jal kabudan maka rabbi ti negara isa galato fanna isa gargar fanna ol antumma fi Mohanan Oromia isegafanna susi nu khaysa saint tunis akadu khaysa abatu kansari gobla nu sene kunis akanu khaysa abau rabbi gafanna rabbi gargafanna nu jaba kan gabla amaga ni osun haso khi khana itdaballe ye khal itdaballe wani barbade ya oblomo ki qali hayu ta khini hokano ta khini kha amma durai foregani qabso tanaf bu ureisani lubbu qali fi qabeyya isan qaban kana kennani itdumani gamarabbi ko tan kana me yadanni daqiqataka duai goni isin hundi ke sankuni ol khatani akadu ayi gotani di sigafa ya rab nu arkita kakon oromon amata ibba fi shantani fdent obolomon kinya kakali akak wa qogutu husayn buni jarra abba gada muhammad umar qadi abdu shakur amina abdi osoble abdullah lungo khama jurul lenduni في إسان شيخ رشيد شيخ رشاد هجن أبو خيمهم خخوفس درجة شمرن خأران ترى خفاج رمجد يا ربي خرا إساني نقبي بلسما حتى تمت قلبي تو
قام تقول ربي نوها قدو جاتي آمين جامي لغتي قلبي راجع يا بلونكي آمين نوتا أما غلطو ما نسمين جا أما غا هايونيو سيدورا دوبت دوبي سرافت سيدوبا دوبت هو مهجتي أرومون سراب اللي ستيتشو هايو دوبت جنرال كما دوبت من قدو تلميو دوبت أنا أمانا ما اسم هيريا اسم الله تيكو اسم الله قدوس قبصونتوني من قدو تلمي رافوني هركا إساني براني حاسوا أكا حاسوا من ياتسان أكل من دائما إرتنو دادي هي سنيتي أسنون غير إرتنو ليفتن ليفنا لكن ليفنا أكسر أخونه إن ليفنا يتو في إنت باسو قبل يتو رأيسيتون تنافي تقمى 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 جنة أصو إسان اندوني أصو إسان كيس جران جل أبني بركم الله Toronto University keessatti obbo Dr. Ismail ni jira amma obbo Ibsa ni jira Atlanta jira namoonni kaanis ka kutta ni jira ka jarraa baagada waaqo tokkummaan sun achitti jalqabne ulfo jenne asmara umure aboga waraabeysa wahi foonni rafi attaati waraabeysa foonni rafi annegaamti فونيتي أسمراء جيسيدي أكاسيتي غايسان بلوني راهي خانيتي لام شايسان وانتي خرافيتين هاتاك أرمونا كجيتي مويني مخد مرو يوسف يلسون كيسي جراتي ملي بكا خالي إلمو قلتو دابتي لبو إسائف وري بكا خالي جارة أبا قدا غارة إتسيني أكل لينجا إترور رسي بكا خالي حسين بني قوي تفرته دين اعتبار بديسي بكا خالي واقو قوتون اكسمت تيمينيز قوي فرته دين اعتبار بديسي بكا جولين تيني هندنو اترومتي ارى لمني تيني خاتي رسپوندي قوتي نامسا سن ياميسا سن فكي دقويا دقان سن اره الربر راخاني إسان للبون إساني هبدون بمجيسا نقو تعاسي إسان كيسا أبامي دربو إيه الرسلة دين سرقوتو نراتوري إساني دونجرو ماليف إساني دون أبامو ماليف وانو متك يا أبلوان كيني لبو تركيني أكا إسن جتن هم دنوني قونا سن إينو قدا نوغا إيسا خاري دينا ورانا مال راجت تدبيتنا ننتالو والله ننتالو شبري تكلك أما بلسمان تيني تدرر أمر أرانتنا اليوم ولي قال لي وان قبلو لفخايا لي سنكي نكنتني إسحنا يرو قبادو كيسة تبير عاريو تيني نجباتان جاء دامسان أني قبو تكمان برباتشستونا ها دابنو ها رجلينو ها دادي هيسنو نما خينيا سايتي هيسنو رابوت جرهندا سايتي يامنو هنگا ما يتي بارلمان أورومو تي فرد آكم اسني جاري فيتل اسني فوفنا اسني خاي كتالغت يو خان خفيتل تي قوتني ها اسني اوف امونو تي اسني جل ابني دلغان تي نيغوني اسني رنابتي اما نمني بلي سمى بربادو رخيشامتي لبو قط الجن رب مالجي مالجي ربنا سرت غافا تان ما اني لبو سقدو تلو محمد غفدتي امانه تلغي سوجل فجاهدوا باموالكم وانفسكم جيتورا لبو بودو رفت دوران دينا غيسين اسين ايغن دينا غيدا مال لبو كنن الجن غلطوم تناف لبو تينياس دينا غي خنياس كنين اسينيس اكاستي يو بربادن در قيمة تفون مين تاجت افبتي مالو هذا وانو بلا ما يسين تاو فاتا تايت افبتي مي اف ميزاني قديانتون بلسومان مال سقافتي اتشي كاي خاي تايت
نوفودي دك اي سي سيفيدا سمبودو متتايو برباد راكون جورتو لكن تلوبو كنني ني بيلسوب سيرا ايغا بيلسوب سينس اي سو سلطان ني اينا هانغلو تي مانغيستي اورومو ديموكراتيك فيدراليزم جارو الرفنو ايتينيو ريباسي دبلو بي كدا جارو ارواه دوبل خيسد ماجر لمي بغر سالي مالجا أبساوارن ويا تاجر ويان جبهة تاجر تيسينيس غاران سيرجت أو ما إني هرمون أوجت أجي إذا يبغى هركا عبد الله وانتي مال لويت أسي نبو أبساوات هي تورارا نو ما نمتك كيسين يوم ما نبت مقر سلام من أنا أبساوات أكتوته نديجرة لو ما تو إف كيسا به أرومون تبيرسون ولباتات بيهو في قبضو حافظو لين يودن دي يودن دبهو هاي تكينو حركة أقولوان إساخن خطو كما جارهان أكسيت في خراجر سيخنا خراب لسومان تلفتو نمنهو قو دومي قرصفع نغرسينا خراي تلفتو رسورسي خيني حركة قبو شبابا خيني حركة قبو قبيني خيني حركة قبو وياني وجيني لكي يجودا شجعنا رموتين نوف ألتة نوت قباشو قبا نوت بولشو قبا نوت نفقو قبا نوت إلمان راهرو قبا ويانا تناف شجعنا رمون نوفي ديوت تبدي سويجي فينا خط نمرها نجنا تنافو جمع ما يبتي طبرها قندمو تكم ما نجا برباشي سودانج لما فا young generation خبيا خيس جرو خال جرو تامسا توكو خانين كنو يا أبرون كني يا درجن دو خيني ميرجع غوتو كابدن اتفوفا أما دينا خان دورا نبتني باتني أكن يتشون معنا تكن دم يو باتني لي يو وان بيرو نبتني لي أولي تيسن فرطة من جات تيسن فرطة أبلي تيسن فرطة دورا نبتن جا إفي تنيسنا يو توكو راجي تدوي يعني نرى يو إني دي بتوكل رايت جيس ينا اسمعوا ما ولا نتلوم نمت مليون شتني اون بياسك ابو ربي اف تي سي تفاتي اف سي تفاتينا يا درغغي هيرن تيسني نتلوم من غدوتا هادنا اسنيت دبر سودم نواتو تشن وندل تو تيسني مو الرجل لغا رتيس لو غرغارا اف تي سي اف تفاتينا اسم تعالى وياني مت وياني على تريت أفريقيا بها أفريقيا بتشود الناس أنا كذي كذي أما سني في الدمنو مرجع أمتا براتس نعينا بيتينيا حاجة خيّة بربانا إفتي أبدي كبارا بيتوني تيسني يوم تللي بك جاي ودبنا نيجي نجتني أبدي أررا خاتني نوجد لني متاعك سكاي بانجا Tolegame isini jarme ale sadirra bakka tokotti walid uftaniti tokuma umtani jirtu akamma wali walgayi ke sankana rahubanetti jarme akanatjammo tokota ufi jarme anke san yero amatti barbaachi summani sa mali rakata jalqamna akki dura ammo tokon tokko ke sani maqa fi jarme duranke sa tortani amma katokota tanetti hubanna kunisi adda tokuma walubamma ormiya jechudan jarma tokko umtanjirtu e maiki tokoto konisini dabarsa maqa ke sani fi jarma kanan dura ke satortani tole ani tamam bati jedama kallacho walubamma ormiya tir galatomi usmani ani makankiya bayan sheko jedama adda tokumba bilisumma ummata oromo ka jinara waqo gututin hogganamu kessa yiroba e ture ani makanki ya usmail umari fido khaysan hojeta da ture yoro er to dafi ega khaysaw ega fidotti dabni khoni jijjira me boda amma adda tokumma wala buma oromo ya tin kaisetti misensa okonam pi umatati tole game dr usmail sunmarra jalkabe kanadeema e me yero amma kanat e jarmiale oromo da siyasa oromo da kanan dura wolhubanno da kaisan geggesa turani fi wolin dubacha turani
kesanamo walubanno bira dabre tokuma umejra jarjara kanat tokuma umun kesan malra ka et buura malra ka tanit tokuma umudandesani tokuma kana walqabate ammo e hogganni isina macasa khatan malfakata fayyadai usman dura ozotin isiningala tamfanne brandabru ibidda hogaroni khayne dur qabsisan amma daranu isin kaysa warra media hanan belbele biya khaysati umanni khayna dargagon manguddon dubartin ozonafin qabsotte khae ababiya ta hodaf yero inni falmatajiru khalatti dabonni oromoda yero barota kaysa barota didemi torban ega wayanen biya qabatte khana biyarra bahani ibamani dirqamani biyarra bahani rakkina isa mudatirra hankae addafa facani ummata khayna hakkanat khae qabsodaf soso hajru khana ha ababiya ta hodaf murate itti diga jru khana dabni siyasa da akasila barbadutti bira dabbatudaf hire inar kanne tunillen ugara tokuma manu tiga arka qamnu tun rantana ummane itinde majru khun jerjer fata yechulle ndendenyu akka ummane khenya barbadun malif ummane khenya halkani guya dina fan dabbati harka qulla yollen tenya harka samitti qabde dina khana wojin kokke wol qabde dina khana roro asa jirti tanaf wan kan akqabu daf dabonni humna sali ta dafa cha ta khana wali qabani humna takkan ummat sambira dabatu wan barbaci suf tokuma khana umne tokuma wolu banno ta zon ta tokuma wajjuwa dalaguda amma da amsa den kun khara humna warana tokko diplomasi tokko hoggana tokko hawan kan geggeisu walin ummaneti irratti bobbadaf qoppoyno jiraye chu caasan hoggana amma khaysatti general kamal galchutu hoggana soreisa adda tokuma walabuma romayati akkasumatti ga hogganni ittianan jal Muhammad Abdullah Lungo TV Sheikh Umar Agati Ali Umar Agati akkasumatti ga caasan jala khase gubbatti korele addaddatif qindawe jiraye chuda huji egaludaf tolega tokuma umun kesan aga guddada wan manno romotis alaf kesan jecha ture fi barbadus kanu majechu ndandama erga tokuma umtani imal dalagudaf tokuma yadatimo tokuma dabatimo tokuma imala qabsotimo tokuma maliti kana masin umtani garfulad duratti tarkan fachudaf kopi rejertam kun galatomi tadraka tokuma wani barbaci sefe motumana man gulchajiru kun kamata kene chungu sajiru kun divide and rule kajeramu addan qodi bulchisan itigargarametin umata kenna wan ufjalatti galchef san hubannetin tokuma umuf wanojin tokuman umnu kunimmo tokuma hunde qabu tokuma kawo kenna kadin nurra gada gada kenna ballese ada kenna ballese etin ummata kenna tasgabbi absisan tasgabbi sande bifnetin akka marginut umman kenna tasgabbi argachu ndendo haga motumana bashajirutti kanaf tasga wali galten kenna walgai kawoti kawo walabumati umman kenna abba irumma babi yumma san argachu qaba umman kenna biya ufitrat nagayan uf bulchu qaba ada ufitin akko fi barbade tu fi murte hire fi murte fajju qaba kajeru kayo bilsumma kayo walabumma tiratte tokkomne kayon tokkotan ifkan obotamam gama kesanitti odebe tokkumman kun barote du firdedebe ama dubbatama ture akkasumas walubannon tokkomo umama ture debe ani addan fagachunis ikayo tokko wal fudachu dabunis mumuldacha ture jarmiale siyasa oromo kesatti kesan kun hagam takka tokkumma duga hunde da umanni oromo barbadu te kan fi tabawu te muldata jetani yaddo akkasumas jarmiale siyasa bro isinin ala jechu kan bro wajjin tokkumma umu yani sin qabdan karore sin qabdan male tole usman galatomi tadura tokkumani koni daboti sadin kana jiddotti
yeroo kanatti wanni godhuun nu barbaachiseef waamicha ummata keenyaa jalaa hawwanne. Ummanni keenya biyya keessa biyya alaati dhaabotiin Oromoo tokkoomanii diina ummata keenya fixaa jiru kana akka irraa kaasan diina humna qawweetiin ummata keenya qabatee daangaa irraa buqqisaa jiru kana biyya keessa kaan hidhee kaan ajjeesaa jiru kana irraa kaasuudhaaf dhaabotiin Oromoo humnaa fi dandeettii qaban walitti fidanii tokkoomanii akka diina kana dura dhaabatan waamichi godhamaa ture. Waamicha kana jalaa hawwaanne dhiibbaa ummata fedhii ummata keenyaati gaafii ummata keenyaati gaafii ummata keenyaa deebisuu yaalle jechuudha. Tokkummaan kun kan dhaabotii sadiinii kana qofa otoo hin ta'in dhaabotii biraatis akka ammatu barbaadu. Fakkeenya abaa'oo jaalgalaasaa Dilbootiin hoogganamu wajjin haasawaa turre. Dhaaba shan taanee eegalle. Tokkum abaa'oo abbaa nagaa jaarraa wajjin hoogganamu wajjinis haasawaa turre. Haa ta'uutii dhaabotiin gariin wal hubannaa gara jedhutti harkifatan. Nuhi immoo wal hubannaa irra dabruu qabna. Wal hubannaadhaan waa hojjechuu hin dandeenyu. Yoo tokkoomne waraana tokko qabaachuu qabna. Diinagdee tokko qabaachuu qabna. Dippiloomaasii tokko qabaachuu qabna. Afaan tokkoon dubbachuu qabna jenneetti garasitti dhiibbanne jechuudha dhaabotiin sadiin kun. Dhaabotii kaanis wal hubannaa waliin qabna ammallee wal gargaarraa ibsa waliin baafnaa waan tokko tokko irratti waliin mari'anna jechuudha. Mariin keenya ka tokkoomu kunillee ka itti fuufutaa jechuudha. Ka biraa tokkummaan amma nu uumanne kun ammaaf agoobara tokko ijaaranne ka hoggana tokko qabu ka caasaa hoggansaa gubbaa haga jalaa qabu jechuudha. Koreelee functional committees adda addaa qabu. Koree hujmaataa. Koree dippiloomaasii, koree waraanaa, koree diinagdee, koree quunnamtii ummataa, koree amma asitti argame kana jechuudha. Koree hojii raawwachiiftu bakka bu'oota gumii dhaabotii sadiinii ka qabu almost liidarshiippii guutuu ka qabu ka lafarratti immoo waa hojjechuu barbaadu uumanne jechuudha. Kanaaf ammallee dhaabotii sadiin kana qofatti ka dhaabatu otoo hin ta'in mariin keenya dhaabotii Oromoo hunda waliin ka itti fuufutaa jechuudha. Yoo kana jennu koottaa waan uumnetti dabalamaa jedhaan hin jirru dhaabotii Oromoo. Yaada keessan qabadhaa koottaa. Yaada keenyaaf yaada keessan walitti finne humna keenyaaf humna keessan walitti finne diina ummata keenya lafarraa buqqisaa jiru kana ofirraa haa kaafnu yaamicha jedhu ka ummanni keenyas nu godhaa jiru san nullee dhaabotii siyaasaa Oromoo hundumaafuu goona jechuudha. Kana immoo karaa adda addaatiin isin warri miidiyaa waan kana piroomoot godhaa turtan dhaabotiin Oromoo akka walitti dhufanii waliin mari'atan haala qindeessuuf tattaafachaa turtan. Ammallee tattaaffiin sun karaa miidiyaatiin, karaa jaarsotii manguddoota Oromootiin, karaa hayyoota Oromootiin itti fuufuu qabaa. Bakka tokkotti mooraa tokkotti nu deebisee nu humnoomsuu qabaa. Dhaabotiin siyaasaa ofii humnoomuu hin danda'an yoo ummanni isaanii biran dhaaban. Dhaabotiin siyaasaa immoo ummata isaanii dhageeffachuu qabu. Ummata keenya dhageeffachuudhaaf tokkummaa kana uumnee tokkummaan kun kophaa isaa uummata akka ta'uu hin danda'u. Tokkummaan kun tokkummaa dhugaa ta'uu ka danda'u yoo ummanni keenya nu bira dhaabate, yoo ummanni keenya nu gorse, yoo ummanni keenya nu hidhachiise diina kana ofirraa dhahuu ka dandeenyu, diina kana ofirraa kaasuu ka dandeenyu. Dhaabotiin kun immoo muuxannoo qabsoo hidhannoo qaban. Gariin isaanii warra jeneraal Waaqoo Guutuu wajjin jalqaba diina irratti qawwee dhukaasan. Diinni rasaasni Oromoo diina dha'uu danda'a jedhanii qabatamaan diinatti argisiisan. Gariin isaanii sooressa jaarraa abbaa gadaa wajjin waraana bilisummaa Oromoo waboo warra ijaare warra achi keessa ture warra achi immoo dallee ifloo keessatti diina rukuta'aa ture. Jeneraal Kamaal Galchuu immoo warra Oromoon waa hundaa hin qabdi humna waraanaa dhabde Oromiyaan waraanaan gabroomte. Humna waraanaa ka Oromoo irraa hir'ate kana hin guunnaaf jedhanii mooraa diinaa diiganii qabsoo Oromootitti dabalaman. Akka itti lolan hin beekan, akka itti lolchiisan hin beekan, akka itti duulan hin beekan, akka itti duulchiisan hin beekan. Garuu immoo duuluuf dura hidhannoo barbaachisa, loojistiikii barbaachisa, leenjii waraanaa barbaachisa. Kanaaf ummanni keenya yoo nu bira dhaabate tokkummaan kun tokkummaa lafarratti waan Oromoo irraa hanqate. Oromoon har'a qeerroon Oromoo diina hudhee qabee jira.
ummanni oromo xiqqaa guddaan diina hudhee qabee jira wanni irraa hir'ate hidhannoodha oromoon goota gootummaa qaba oromoon hayyuu hayyummaa qaba wanni oromoon dhabe hidhannoodha bakka hidhannoo sanguun naf jennee dhaabatiin sadiin kun tokko omnee jechuudha barbaada Dr. Abdusamad yoo gama keessanitti deebi'e jaarmeeni keessan sadiin kun amma tokko ta'ee hoogana tokko jalatti kan waliin hiriirtanii agoobara tokko uumtanii socho'uudhaaf qophii irra jirtan jechuudha kanas ummataa farra labsitanii jirtu kanuma keessatti ammoo jaarmeeyalee sadiin irraa koree meeqa meeqa bakka buuftanii caasaa kanatti kan hirmaate namoota meeqa meeqaa walitti dhuftanii agoobara kana keessatti hoogansaan socho'aa jirtu Fayyada Usman akkaataa itti prosesni kun ammata tokkoo fi wayinurraa fudhate miseensota dhaabota sadeenii keessaa nama jahajaa waliif binnee nama jahajaa kanaatiitu bakka bu'oota koreedhaa bakka bu'oota dhaabaa adda tokkummaadhaa jedhamee kana keessaa hoogganni filamee jechuudha. Hogganni kana keessaa filame hogganni koreelee tan hundaa'u taligu koreelee hojii ogunjuu koree diinagdee koree difeensiidhaa koree dippiloomaasiidhaa kana hogganu kana keessaa filame jechuudha akkasitti ijaarame ijaaraminsi kuni dhuguma ummanni oromoodhaa dandeettii ni qaba horiis ni qaba diinallee sossoosee yeroo hedduu mootummaalee Itoophiyaadhaa tana yeroo isin jijjiiramtuun jijjiirraa keessatti warra qooda keessaa fudhate irraa tokko qoonni isaanii guddaadha mootummaa tana hunda hadiiga keessaa tokko jechuu dandeenya garuutuu immoo bakka isaan maluun arkanne wani dhabeefu jaarmaa dhaba jaarmeeni dhabamuun akka inni wanni inni itti laffa'e akka duraa hin xilafamtu taatee jirti jechuudha kanaaf waan san eewaluu akka itti dandeenyu yooni jaarmaa cimaa. Hiree dhuftu takkaillee fuhu if qopheesse uummatallee sossoosee akka silaa karaa silaa mijjootitti taliguu danda'u tokko yoo uummanni qofa waan jirutti waan amannuufi humna sana waliif finnee dhaaba kana keessaa arraa tokkummaa tana lafa keenya jechuudha tokkummaan tun agoobara ammaaf hojiidhaan lafarratti hojjataati hara tokkummaa dhaabni sadeen akka dhaabaatti jiraatuun dhaabamee dhaaba tokko akka ta'utti. Irratti hojjetuudhaaf qophii irra jiraa jechuudha son godhuudhaaf ammoo waan walgahii koraa waan barbaachisuuf piroosesa koraa san turnurraa irrata malee akkas ilaa hojiidhaatti akkuma dhaaba tokkooti jechuudha humniti walitti dhuftee irraan tana waan kana gaggeessaa jirtu kun dhaabni bilisummaa barbaadu waliin dalagooma kana kanaaf waan kanaaf qophii humna gahaadhaa waliif binnee ijaarre lafa keenya wixina lafa keenya wixinni kun ammoo akka barbaachisaa ta'etti miseensa keessaas ta'e uummata keessaas humna isa barbaachisu itti daaneeti gabbisaadhaa deemnaa jechuudha. Sirna bulchiinsa mootummaa wayyaanee uummata oromoo miidhaa jiruu fi gabroomsaa jiru isin jaarmeeyyiin walitti dhuftanii tokkummaa kana bu'uureessitaniif uumtan haala kamiin jijjiiruu dandeettan sirna bulchiinsa mootummaa wayyaanee. Galatoome Usmaan sirna mootummaa wayyaanee kana jijjiiruuf wayyaaneen eenyu akka taate beekunurra jira. Wayyaaneen sirni kun sirna dharaan ijaarame. Wanni si yaadachiisuu barbaadu jecha jeneraal Huseen Bunee jedhan tokko. Rabbi isaa bilisa godhee nu gabra godheetiin hin uumne seera maleen nu yaabbatee dharaan nu yaabbatee ofirraa buufnaa jedhaniitiin lolaaf ka'an jechaadha. Yoo dhugaa dubbanneetiin jenne jechi jeneraal Huseen Bunee jedhan kun jecha waggaa hagam dura Ameerikaan ture Ameerikaa ta'uuf yoo murteessitu yoo Declaration of Independence Thomas Jefferson fa'a barreessan jecha jedhame. Jecha achirratti jedhame yoo si yaadachiise yoo ka yaadadhu taate wanni Thomas Jefferson fa'a jedhan we hold these truths to be self-evident that all men are created equal. That they are endowed by their creator certain inalienable rights that among these rights are life liberty and a pursuit of happiness jede kana jechun ilmi namni maru walqita dalate walqita ga dalate mirga walqita kaba mirga haqa why human can live to jira humni kun jireen jiraachu humni kun immo gammachu argachu humni kun immo walaban mirgi kun walaban
jiraachu jechaadha ar'a haga wayyaani dufte keessattu ummanni keenna jireenna dhabe ummanni keenna gammachuu dhabe ummanni keenna gammachuu fi ammallee immoo akkas gammachuu fi libertii sana dhabe jechaa walabumaa kanamarra dhabe jechaadha kaan akka godheetin jedhe ar'a akkuma isin marruuf beektan akka ummata kolonii jala jiruuti biyya san keessatti waraanni ka wayyaanitti ka wanni hundumtuu ka wayyaanitti ka hidhamu namni hidhamu mirga isaatii dubbateetin yoo hidhameetin jedhe ka mana hidhaatitti guuramu oromoodha ka ajjeefamu oromoodha ka lafa isaatirraa buqqifamu oromoodha ka mana hidhaa keessatti ibiddi itti qabamu oromoodha kana sirna kana sirna hidhateetin haga funyaanii hidhate kana ka ofirraa deebisuu danda'an qawwee duwwaadha ummanni keenya gootan dhabne gootummaa akka qaban nu argisiisaniiru dargaggoon harka qullaa wayyaanii dura dhaabatteetiin har'a falmaa jirtu nu argisiisaniiru achi durallee moo jaarraa tokko dura jaynoonni keenya ka akka bakar waareefaa ka odoo loolu miilli irraa cituu hin beekin ka akka leenjisoo diiggaafaa ka waggaa jaha minilikiin loleetiin jedhe kun hundi waraanan gootummaadhaan lolanii gootummaa argisiisanii gootummaa sona kam hiriyaan qabne argisiisaniitiin jedhan gootummaa akka qabu ummanni keenya qabu hin beekne wanni inni dhabe gootummaa dhabee odoo hin ta'in onnee dhabee odoo hin ta'in qawwee waan ta'eef mootummaa qawween hidhate kana ka jijjiiruu dandeenyuun yoo tokkoomne hidhanneetiin qabsoo hidhannootiin ofirraa deebifne callaadha amma haalli biyyatti mul'ataatiin jiru ummanni keenya wanni isaan jalatti amma qaqqabameetiin jiru. Lolaatiin jiranii waan humna gayaa hidhannoo akka jarri qabduu san wayyaaniin qabduu san hin qabneef san callaadha malee waan biraati miti kanaafuu haala san jijjiiruuf hidhannoon barbaachisaadha tokkummaan barbaachisaadha hidhannoo godhannee barbaadannee tokkummaa keenya cimsannee akkasiin wayyaanii ofirraa buusuu dandeenya malee kadhaadhaan dimokiraasii nuu kenniin nuun ajjeesiniin ofirraa deebisuu hin dandeenyu akkaataan itti ofirraa wayyaanii kaasuu dandeenyuun hidhannoof tokkummaan uummata keenya waliin yookaan duwwaadha. Tolegaa gabaabsuudhaa fi tokko tokko keessan tartiiban haala wal hubannoo jarmiyaa keessanii fi akkasumas agobara tokko jalatti hoogganaa tokko uumattanii tokkummaa uumuu wal qabate uummata oromootiif dhaamsa qabdan tartiiban gaggabaabsitanii naa ibsitan. Tole galatoomi obbo Usmaan tokkoffaa dhaabotiin kunii akkuma reef jedhe waan oromoo irraa hanqatu guutuuf tokko. Wanti oromoo irraa hanqatu yeroo ammaa humnatu nurraa hanqate siyaasa nurraan hanqanne beekumsi nurraan hanqanne gootummaan nurraan hanqanne oromoo irraa jechuun saba oromootirra wanti amma saba oromootirraa hanqatee gabrummaa jala jiruuf mirga ofii wallaaleetii miti ani abbaa biyyaati oromiyaan tiyya narraa gali ati humnaan nu qabatte jedhaanii jira diina. Diinni kun immoo kanaan irraa galutti hin jiru waan dhufeef qaba kaayoo manaa ba'eef qaba kaayoon inni manaa ba'eef oromiyaa saamudha humna qawweetiin jechuu qabate kanaaf nuti wanni tokkoomneef dhaabotii oromoo biraatis wanni tokkummaa kanatti waamnuuf humna taanee waan oromoo irraa hanqate kana guuttannee diina kana ofirraa kaasuuf diinni kun karaa biraatiin. Wal gargaara qabsoon karaa nagaa hin barbaachisu jedhaan jirru barbaachisaadha qabsoon dippiloomaasii hin barbaachisu hin jennu barbaachisaadha garuu immoo kophaatti diina kana kaasuu hin danda'u diinni kun diina filmaatan injifatame bara 2005 warri qinijjit jedhamu filmaatan injifate yoo qawwee qabaatte koottuun irraa fudhuu jedhee dide jechuu waan qorratti. 2005 irraa haga har'aa waggaa hagam waggaa 12 jechuudha. Waggaa 12 kana eega filmaatan injifatame qawween aangoorra jira jechuudha. Kanaaf of durallee humna qawweetiin malee diinni kun nurraa ka'uuf hin deemu. Kanaaf ummatni Oromoo kana hubatee dhaabotii tokkooman kana muuxannoos qabu muuxannoo qabsoo hidhannoo dandeettis qabu hayyoota waraanaatiin hoogganama dhaabni kuni. Ummanni keenya waan nurraa hir'atu san humna nurraa hir'atu san nu guute diina kana akka ofirraa kaafnu ummata oromootiif waamicha goona. Dhaamsi ummata keenyaaf addi tokkummaa walabummaa oromiyaa qabu dhaamsi
wayane motumman kun kanurra ka udandau yo tokkotane yololanne challada tokkuma amma biyet qeronke na umannke na argisi sekana itichimsine wal birad abanne wal gargarre wali tumsatane wali rattilalu odontane wali tumsatane hunde en yo bukufne bukisu qamna kanaf wal birad abachu qamna wal gargaru qamna yanike na bakto kutide bu qaba kayo tokko challa qabachu qamna kayo nu qabachu qamnu kadura dufu qabu ajjecha kan ufirra dabu qamna ajjecha kan akata itufirra dabnu mo yo hidanno kanu ajjeson hidanno ufirra debifne challa da mirga kenna mo wayanerra hin kadannu mirga kenna nutu mata kenna kayo kenna birmaduma kenna nutu defata kanaf wal bir hadabannu kota nu gargara nutun isa nu denne siningenne koloba maka itibasa ka hati lenjiso digga jettesani nu daba kana buura isala fakenne daba kesani kota nu cinara badati nu gargara daba kesan guddifadda walinyo kana gole tinjenne bilsumma kenna in arganna damski yakano fayada ya dugumatti maljet oromo no gumay maitu hiriyanga fa ba ruri gara qofa setiyan yo duga furanne halalotaate arranta na dabni wayanen mesha godatu daf oromo toli qabde jarte humna ozo itinqamne motumma san tursi sudaf yo intain maqa hoganni kenya ummata motin kenya ummata juun afam mi awa ummata oromotti dubbata jiran wa wallalan kudanu bekom sangodanu jerri epdr fitinju ha tplf hoganamu hum naqawwe datini vito power sangu bakaba yodu gafu ne khalalo tate abrantana koren epdrf hore wo jogo geestu fi nyete fi yamtsun nama so domi jaka ptina so domi jaka reisa nam sagal tip wora tipelle wora tigreti tigre nama miliona shani miliona ja oromo miliona shantami wajin sagale wol keda kabdi yechu mali sun be saru fe qawwe raadu fe yechu humna qawwe raadu fe jerri khoni afan babreda hasawin be khan afan babreda hasawin be khan namni sani hayun hayu hasawa ta kan daga yenyen be nti belle keisa adata kan san adatan gabbani akaisin gonu bartan likin nas gabballeni abba sahayfa dagegna sun isa rufe yenne qawwe ra rufe tanafu ummanni khayenya wonni inni tiyadu qabu rakke rokonte nyamalida nufi motumati pelef jiddu hiriron jirtu malida tan hubatu da qaba yechu ega tan hubate wani rairate butu tu da qaba woni nan rairate ega jarru kon garte humna qawwetin qabe harkana qabu ega humna qawwetin qabeñ khiya same ilman kenya bakajiru ajjesa da arantana wan birabire dabre ollahe nya khansilan tu nagayan jiru bareddu unwa rabbit nu khenne ittikanenu dandeñu wala fan nu khaye woni nu fitajira tanaf tanaqala asde manutti yo garte oromon rakkine fi beite woni nan rairate mali fi nan gabrome akkam humniti dinatun e isa dufte ozo hanin beine garta jallifne harka duwa isanin ra hawa kadan zate namni hakana ma same hadada wa na ma fin debisu isanin lena fani ni ma to jidan humnan dufne nuti ilman kenyati woreini bakatan dufne yodan de isan humnan ra fu dada jani dada tani yecho tanaf oromon palli ni qabu takajiratu takadabamu jiratu dabamu humna wuda qaba humna wuda bammo tokko muda qaba mali na wuda gargar san qabu oromo if male na wuda gargar san qabu tanaf namni mata sa male na wuda gargar san qamne tikko qabo li qabate dabamu ra if den demachi su qaba kharan if den demachi su tokko abota siyasa han qabu humne su da qaba malli bira hinjiru ummanni motumma takka sossose kufisu leni danda kufisu sammo igiti kanetti godato yoni jarma yankindawe tarigatti godate harka balla harka jaba wan arkatsan itiqabatu yo qabate qofa sun humna waranati dufa motumman etiopia da dufa dabran oromo
hikachi surati jirata das geisi amalle woni goda majuru hana opidion wori khaysa do gor isan gor en keisa arqanta nan monni fedinna rakoro moda hubatan kha rakoro mo bira abatu war badani leno jiratan wonri isan dura wan goda ba hechi ichi galgalani holalan are lamma da enyu enyu double evan woni goda ban oromo rasa sokko mana khaysa takamudar ran kay dute akaturte odun sani senan sani ni himayechud tanaf oromo hikachisa bahani itidabar ozo oromo harkana oromo hikachisa garhani ollati dakisa bahani tanaf harka qulla lamma magarsa makharabat haydade gabbe dudubatus akuma hiriya gafa abaruri gara qofasetu kan banan santati tanaf oromon wonni godu qabdu wonni juwan tidaman waninurra'irate wonni dininurrancale mali woni dinurrancale humna waranaati humna warana akkatae woni beinun warana makhinata kabila maatiitu harari waballese arran tanarri waballese boru harari namagate boru deme shashamanne namagata makhinal lama namadi bato konchaltu warana namadi bato ko khamakhina andemu ozoro mo hida no harqabatte namni mekakka ifira abu dandaw nibe inaye chuna mila farajuru mila biye fi khaysajiru hanibu oromo harka qulla jiratu na magarsisa maybe lamma magarta tan agarreta ha jala labiyalle qabat quqama biyalle qabat huma godun dando harke sa hida jira tanaf bakka wahi egganirra wahin egatina isan musan hum ne isudaf oromon ifidachi su qaba kharan tifidachi stokko dabo tasawoli tarkise hum ne isuda qaba khaysau dabni khenya kun daba sena hidannoda qabu khachirra asmadde rarongala dum tulle harinan kanajani arrantana amni general waqo gututin hoganama bahe hamba isabi ya khaysal faqaba arrantana dangara torolola juru santo ubatun rajira sores jarra bagata namota hidanno biyetenya khaysati umirra tokko hamba isati bi ergan salen arrelenu birajirti tanaf daaba kana yo bira dabanne fakki daabo tabiralle ta hudanda ya tanaf jabaada oromon man raira te barada anja e chukoyade